Mata duree kadhannaa keessanii ol qabaa gara Gooftaatti. Lift up your prayer request to the sight of God. Mata duree kadhannaa barreeffattan ol fuudhaa Gooftaa duratti. Lift up your prayer requests. Daqiiqaa 10 sinii kenna. I will give you 10 minutes. Iyya keessan Gooftaa duratti beeksisaa. Now present your question to his sight now. Waaqayyo isa dhaga'ee deebisu dura jirra. For we are in the sight of God that will listen and answer. Waaqayyo isa iyya namaa dhaga'u dura jirra. We are in his sight that listen and answers. Dubbadhaa warra afaan qabdan daqiiqaa 10. Now keep talking to the Lord just within these 10 minutes. Dubbadhaa Gooftaa Yesuus duratti. Keep talking with the sight of this Lord Jesus Christ. Waggaarraa galata maaliin akka dhuftan amanaatti dubbadhaa. Believe and speak that you will come back with testimonies and thanksgiving. Dubbadhaa Gooftaa Yesuus duratti. Keep talking in the sight of the Lord Jesus. Radia namasak, radia namasant, radia declari aradada bakronda. Pray. ጸልዩ
Humna dhiiga oolichaan kaasaa gara Waaqayyootti ol. Lift it up to the Lord. Gooftaa kan akka kee hin jiru. Lord, none is like you. Kan akka kee hin jiru. None is like you, Lord. Rakkinni namaa kan sii galu gadda garaa namaa kan agartu. You understand the problem of man and you Boo'icha namaa kan dhageessu wawwaannaa namaa kan argitu. listens to the cry of Kan people. akka kee hin jiru. None is like you, Lord. Kan akka kee hin jiru. No one is like you. Si haa galatu. Thank you. Si haa galatu. Thank you. Si haa galatu. Thank you, Lord. Si haa galatu. Thank you. Sin kadha saba koof. I pray to you Iyya isaan concerning dura keetii qaban kanaaf sin kadha. this, my people. I pray to you. Ilaali yeroo kana ija keeti. Visit them now. Fuula araara keetti deebisi saba kanatti. Mercy and return your Araaraan merciful ilaali gooftaa Yesuus. countenance to them, Bokka Lord. araaraa fidi mana isaanii irratti, hojii isaanii irratti, Be dhala irratti, merciful to maatii them. irratti, sanyii irratti. Gaaffii dhukkubaa, gaaffii hojii, gaaffii jireenyaa irratti. Their questions Gaaffii hafuuraaf fooniif lubbuu irratti. be the spiritual and Araara. physical requests. Araaratti agarsiis. Have a mercy on Araarri them. si argatu ammaa kaase. May the mercy of God locate you. Aqxaachaa kee kallattii kee hundumaa araaraan geeddareera ammaa kaase. I change all of your Ba'ugaluu direction kee araaraan geeddareera ammaa kaase. by the power in the mercy Duwwaa of the lafa Lord. onaa kee irratti araara waameera samisoomsu. I call the mercy of the Lord Dhukkuba kee irratti qoricha araara Waaqayyoo waameera ammaa kaase. upon your dried land, Lola sirra jiru irratti ergama araara hin buufne waameera ammaa kaase. upon the fighting against you. Araar. Mercy, Araar. mercy, Araar. mercy, Araar. mercy, Araar. mercy. Biyya keessaniif deebiin atattamaa akka ta'u ajajeera. I command to an answer be happen. Araar. Mercy, Araar. mercy, Araar. mercy, Araar. mercy. Fuula araara Waaqayyoo gara keessanitti akka deebi'u ajajeera. Fuula araara Waaqayyoo mana irratti, dhala irratti, sanyiin maatii keessan, hojii kadhata keessan. Fuula araara Waaqayyoo waameera. I call Araar. with the mercy Araar. countenance, Araar. merciful countenance, Araar merciful Yesus countenance. Kiristoos. Mercy Dhiiga of olichaan waggaa tokko asitti deebii kadhata kana hammadhu ajajeera. the Lord Jesus Christ. Kan amantuu yeroo asii gadi baatu kaasii deebii isaa arge ajajeera. Dangesseera ji'a 3 ji'a 6 gidduutti. Yoo baay'ate waggaa tokko gidduutti ajajeera. Deebii kadhata kee har'a argadhu humna dhiiga Yesus. Humna dhiiga Yesus. Humna dhiiga Yesus. Humna dhiiga Yesus. So your answer comes within less than 1 year Hallelujah. by the power in the blood of Jesus. Hallelujah. Praise God. Seenaa baraa isa lammaffaa 7:15. Ijji koo gara kadhata iddoo kanatti kadhatamu in ilaala. Gurri koos in dhaggeeffata. Dhiiga olichaan dhagaameera hiyyi kee. Si haa galatu Yesus. Iyya saba kana abbaatti waan dabarsiteef si haa galatu. Si haa galatu. Si haa galatu. Thank you, Lord. Araaraan waan deebi'eef si haa galatu. Lord, you have Si visited haa them galatu. by your mercy. Si haa galatu. Thank you. Si haa galatu. Thank you. Warra mana hin qabne manaa waan eebbifteef si haa galatu. Lord, you have blessed them Warra hojii hin qabne in hojii waan eebbifteef si haa galatu. Lord, you have blessed them in Ulfii career. konkolaataa waan eebbifteef si haa galatu. Lord, you have blessed them in Dhalaan waan eebbifteef peace si of haa God. galatu. Thank you. HIV keessaa waan ajjeefteef si haa Lord, you galatu. have killed the power of Kaansariif HIV, sukkaara waan ajjeefteef si haa galatu. cancer and diabetes. Simboo faraara waan fiddeef si haa galatu. Thank you. Warra barcuma geeddartu kanaaf si haa galatu. Thank you. Warra guddina dabalte kanaaf si haa galatu.
Humna dhiiga Yesuusiitiin. Power in the blood of the It's Lamb. done, it's done, it's done, it's done. Ta'eera, Ta'eera humna dhiiga ta'eera. olichaan, ta'eera humna dhiiga olichaan, ta'eera humna dhiiga olichaan, ta'eera humna dhiiga olichaan. Rejoice, rejoice. በጌታ ደስ ይበላችሁ። Ta'eera. Dan. Thank you. Utama. Qodaa sin dura jiru keessa na turree kadhannaa buusaa. Thank you. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 8 yemmus inni macaafa fudhatee uumamni lubbuu qaban arfammaan guddoonni 20 arfan oolicha duratti gombifaman adda addaan kiraaraaf qodaa ixaanatti aarsan isa warqee irraa hojjetame of harkaa qabu ixaanni qodicha keessa guutee ture innis kadhata warra Waaqayyoof qulqullaa'aniiti. Bal'isa harka lamman yaa gooftaa si kadhadhee zayitiin kun ammaa kaasee dhiiga oolichaati abidda maqaa ilma Waaqayyoo Yesuusiin. Egaa kadhannaan kun ganaa oolee bulamiti saatii kanaa kaasee addunyaa afuuraa irratti deebii waan argateef si haa galatu. Ilaa waan sinitti mana laalaa wanta amma dhiyeeffattan kun ji'a irraa siniif raawwatu waggaatti sa raawwatu ji'a sadiitti sa raawwatu borganama sa raawwatu garuu addunyaa afuuraa irraa saatii kanaa kaasee deebii argateera. Right now from this time on. Omna dhiiga olichaatiin. The power in the blood of the Lamb. Omna dhiiga The olichaatiin. power in the blood of the Lamb. Omna dhiiga olichaan ajajeera Power ammaa in the kaasee blood of the Lamb. dhufeera deebiin. Answer has come. Maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilma Isaatti kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyo tokkootti. In the name of the Maqaa Father, Yesuus Kiristoos Ilma Waaqayyootti. the Holy Spirit. Deebii argateera ammaa kaasee ajajeera. Deebii argateera. Answer has come. Deebii argateera. It is answered. Deebii argateera. It is answered. Waggaa irraa galataafan si eega. See you for testimonies. Mana haaraa, makiina haaraa, hojii haaraa, ganama haaraa, humna dhiiga Yesuusitti. The power in the blood. Rejoice, rejoice, rejoice. Wow. Raadiyaa nama sandoo lalaba garadiyaa. Bukkisaa ol qabaa zayitii sin harka jiru. Bishaana ta'u zayitii sin harka jiru. Wow. Open the liquid with you Wow. and then lift it up. Larra laba sanda laba karadia. Rendo holobo kradia nama santoria da laba dia laba krodia. Oh, gooftaa galanni si haa ga'u waaqarratti lafarratti. Lord, upon heaven and the hills to you be the glory. Bara keessatti of mul'isuudhaaf wanta hin fayyadamne karaatiin hojjenne hin jiru. And you have used many ways to manifest yourself. Bara Bala'aamsi dhaga'uu dadhabee of mul'isuudhaaf harree dubbachiifte. At the time of Balaam, you used donkey. Oh, harreen dubbattee ulfina kee mul'ifteetti. The donkey spoken manifested your glory. Bishaan Yordaanos Naamaan mooticha fayyisee loltuu warra Sooriyaa fayyisee ulfina kee mul'iseera. The river of Jordan has manifested your glory, healing Naaman the lepers. Bishaan Saalihoom jaamota baay'ee banee ulfina kee himeera. Like you have healed many people. Dhoqqeeti jatti dibdeen ijji namichaa banamee karaa dhoqqee sanaa ulfinni kee darbeera. That your glory was manifested through the dust you spat on and anointed to the eyes Of of the blind. mul'isuuf jecha gaaddidduu Phexrositti fayyadamtee hidhamtoota baay'ee siree wasaasaarraa kaa'aniiru. You have already used the shadow of Peter to heal many. Bara Phaawulos of mul'isuuf jecha carqii dhagna isaan ittiin dafqa xaragatuun seexanootaaf dhukkubsattoota baay'ee fayyiftee ilma kee Yesuusin mul'ifteetta achiinis. You have healed many and set the oppressed free by the napkin of St. Paul. Maddi fayyinaa gaaddidduu miti, maddi fayyinaa bishaan miti, maddi fayyinaa zayitii miti, maddi fayyinaa biyyoo miti, maddi fayyinaa si Yesuus ilma Waaqayyoodha. The source of healing was not in the dust nor in the water, but in the Son of God Jesus. Garuu karaatti itti fayyadamtu baay'eedha. And you have been using many ways. Qilleensi siif karaadha, galaanni siif karaadha. When are your ways and Uumamni lubbuu qabu jiraataan lubbuu qabuuf hin jiraanne hundinuu siif karaadha. every living and non-living
things are your ways. Inni barakoo keessa bara wallaalummaan afaan hin beekne kaaftee karaa zayitiif karaa bishaanitti fayyadamte amma irratti hojiirra jirtu ammas bishaan kanaaf zayitii kanatti waan fayyadamtuuf galatan sii galcha gooftaa Yesuus. To you be the glory for you are about to use this water to locate many people in Iddoo healing. zayitiin kun ga'e aangoon dukkanaa dhaabachuu akka hin dandeenye ajajeera ammaa kaasee. Wherever this liquid locates, I command to the power of Iddoo darkness bishaan kun ga'e afurri jireenya kennu akka ga'u ajajeera ammaa kaasee. be weakened, and to the spirit of the Lafti living akka ittiin God fayyu manni akka ittiin fayyu abjuun nama akka ittiin fayyu. and the life-giving Irreen spirit dhukkuba aangoon seexanaa ilma namaarraa akka caccabu. locates and Ajajeera ammaa kaasee dhiiga oolichaa. I command it to be. Ajajeera isaata gomora afura qulqulluutti isaata gomora isaata gomora abidda afura volkaanoo afura isa mandara diinotaa diigu sagodoo seexanootaa caccabsu. Randalaba sandalaba kondalaba haya ammaa kaasee dibeera humna dhiiga oolichaa. Dibeera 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 I humna declare- dhiiga oolicaatiin ammaa kaasee ajajeera. From this time on, it's Sanjii anointed afuuraa ta'e akka inni diina xaxxaaxessu. to it to be against Bombii Satan afuuraa ta'e godoo seexanaa akka inni gubee diigu. and the consultants of Satan like a Gola bomb. namaatti iddoo hojii namaatti dirreetti dhaabbattu kamirratti moo'icha akkasiif kennu. Ajajeera humna dhiiga Yesuusitti. I command to the victory locate in Dibeera any kana field mata you namaa are kaase. assigned to. Dibeera humna dhiiga oolichaan. Anointed Dibeera God. humna dhiiga oolichaan. Babal'achuu mootummaa keef sababa akka inni ta'u. Fayyuu lubbuuf sababa akka inni ta'u. Ilma namaa oolchuuf sababa akka inni ta'u. Dibeera! I Reklalaba declare jirrandi alaba sandalaba kondalaba radi alama santodia karadia. Dibeera! I Dibeera! have anointed it. Anointed it. Anointed it. Diga Yesusin. By the power in the blood of Jesus Christ to it to be the reason to your kingdom expansion and to many souls be saved. I declare it is anointed. Zaytiin kun bishaan kun sirra boqotuu kaase. From the time you shall have it, Abidda afuuraatiin akka ati guutamtu ajajeera. I command to you to be energized by the divine Kaleen kee power. kan du'e kalee haaraa. If your kidneys were bad, Partaa qaama kee hojii ala ta'e hundumaa dhiiga oolichaan iddootti deebiseera. I command them to be restored. Daana hooqiin qaniisi nyaatu seeliif narvii kee keessaa deemu kam. Kan maqaa qabuu hin qabne dhokataa mul'ata dileet godheera si keessaa dhiiga Yesuusiin. I have deleted any form of sickness and to flash out of your body as you will drink of this liquid. Fayyaa kee harka diinaatti deebiseera. I Boojuu kee restore deebiseera. your health Moo'icha gara keetti ajajeera. and I command victory to you Dhiiga oolichaan. by the power in the blood of the Lamb. Amma abidda furaas simattu. Now you shall Warri receive kanaan dura guutamtan haara'utu siniif ta'a. spiritual Warra fura fire waaqaan hin guutamne immoo hin guutamtu amma. and a Hin dubbattu revival. afaanota haaraadhaan hin dubbattu dhiiga oolichaan hin dubbattu. Hin dubbatta arraba kee irra dhufa hin dubbatta dhiiga oolichaatiin. You shall speak in new tongue right now by the power Bara in the dhumaa blood jala of the foon kan uffate hundumaa irratti hafuura koo nan dhangalaasa jedhamee caafamee jira. As it is written, I shall pour down my spirit upon all flesh. ስጋ በለበሰ ሁሉ ላይ መንፈሴን አፈሳለሁ ተብሎ ተጽፏልና As it was written, I shall pour down my spirit hafuurri Yesuus silumayyuu zayitiif bishaanitti fakkeeffama. upon all ስሙ flesh. ራሱ እንደሚፈስ ዘይት ነው። መቃንሳ akka zayitii dhangala'uuti. The name is like the pouring oil. Kadhadhaa duuka. Now keep praying with me. Yeroo isinii kadhadhu simadheera jettu. Shout, I received. Kun kakuu gooftichaati. This is the covenant of the Lord. Waadaa gooftichaati. This is the power of his mouth. Waadaa isaati. It's his vows. Ammaa kaasee ajajeera humna dhiiga oolichaati. Now I command by the power in the blood of the Lamb. Abidda fuuraan cuubamtee kan hin beekne cuubame ammaa Be kaase. baptized by spiritual fire.
mata duree kadhata keef abjuu keen geeddara har'aan booda. I return Kadhata keen geeddara, jilba keen geeddara. your prayer request and the knees. Hallelujah, Praise hallelujah, God. hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kottu qilleensa waaqayyoo saba kanatti. Qilleensa afuraa, qilleensa afuraa. Spiritual wind, Qilleensa afuraa. blow to them. Qilleensa afuraa. Spiritual wind, Guutamuun humnaan, guutamuun be humnaan, filled guutamuun. by the power. Kan dubbatanii hin beekne afaan waaqarraa akka isaan dubbatan Speak in ajajeera. tongues, speak. Ajajeera, ajajeera. I command to them to Hacuuqaman speak mogoleen now. isaanii hamma dhaabachuu dadhabutti, Them to be hamma baachuu energized dadhabanitti amachaan hafuura and kanaan be amachaan, filled amachaan, until they shall be amachaan, drunk. amachaan, Be amachaan, drunk, be amachaan, drunk, be amachaan drunk, hafuura kanaan be raadiyaa nama drunk. saak, raadiyaa nama sant, raadiyaa diklaariyaa. Hafuura kanaan amachaan, haguutaman, Let them be haguutaman, drunk, be drunk, haguutaman humna be waaqayyo drunk. gooftaa amachaan, haguutaman, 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 hadibaman, hadibaman, dargaggoonni hadibaman, abboonni hadibaman, haadhotiin hadibaman, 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 Let them be hadibaman, humni isaan anointed, to'achuu hin be dandeenye, humni isaan anointed, baachuu hin be dandeenye irratti lafa dha'u. anointed. Hadibaman, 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 hadibaman. Be anointed. Tokko gaafan jedhu ofitti naqxu, lama gaafan jedhu ofitti naqxu, sadii ofitti naqxu, tokko, Pour a little of it over your head. lama, sadii, 3. dafaa cufaa adda keessan qabaa. Kottu gooftaa fura qulqulluu, kottu gooftaa fura qulqulluu, Come down as kottu the gooftaa precious fura Spirit qulqulluu, of the kottu Lord. gooftaa fura qulqulluu. Abiddaan, abiddaan, ilaa dhufeera qilleensi. Randalaba, sandalaba, kondalaba, randalaba, sandalaba, kondalaba, riandalaba, sandalaba, riandalaba, sandalaba, riandalaba, sandalaba, kondalaba. Marakate, halebayandosa, likata halibandosa, marikahayato. Kartoba santo karaba sondalaba santura riandalaba kandalaba sandalaba riandalaba kondalaba riandalaba sandalaba riandalaba sandalaba riandalaba sandalaba kondalaba haya riandalaba sendolaba karadialaba sendalaba riandalaba sandolaba ria Rabahaya. Ubami ubami ubama bitana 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 abitana bitana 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 abitana bitana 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 La rababa sandalaba kandalaba randalaba sandalaba riandalaba sandalaba kon riandalaba sandalaba kondalaba haya riandalaba radalaba sando. Take the power of God. Hey, hey. Riandalaba sandalaba kondalaba riandalaba radalaba sandalaba radalaba sandalaba kanandalabo sanda. Doralaba babo sandalaba radalaba sa. Dibami, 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 dibami. Be anointed. Dibami, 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 dibami. Be anointed. Dibami, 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 dibami. Be anointed. Be anointed. Rondalaba sandalaba kondalaba haya riandalaba sandalaba radanamo sendalaba. Oh, tubada fano taradan tubada homna diga olichan By the power in the blood of the Lamb. tubada Keep talking in Dubada. tongues. Keep talking. Dubada, Keep dubada. talking. Keep talking. Keep Dubada. talking. dubada dubada. Oh, raba sandalaba karalaba sa dubada. Take raba sandalaba karalaba sa hurralaba baba sendolaba radia. Dibami, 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 Be anointed. Dibami. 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 Be anointed. Dibami Be umnadiga anointed. ulichatin. By the power in the blood of the Lamb. Hallelujah.